والله ربي عافية والرعافية سيان وما ميت إن شاء الله نفيتها سبونتو نفيتها أبشر الشيء غلط ربي ساعة يا دينا بقى عندما فو أمبرونا يرجع في إن شاء الله ومدام أنت نارك تمام مدام جرا مدام تمكن إن شاء الله أيه غلط ربي ساعة كنا وما أبا تديم أكاونت درامات ستاسر متى سكريشن كورنا ولا أنجرا بار متى يصير مال جت كيف أدويلو متاخنا وانا تبارك عبدو ورب الكعبة والله العظيم ربي بورين نعين متاخنا مرات شراف أكاسين مراتو أكاسين تبان لا تاتو لفو ما كأمي كيمين كابا تمي خليس سكافا بيجانا كيساتي كيسما ويو كي أرتستين نفو متاخنا ولا تقول دانو راكب ديبو أكوا رموت غاب أرتستين إنتراني مال مكان ساكا دين قدرو فيكالي إبرو ورب الكعبة هذا لبوت كني ثمو تانكم صوب جدا كوتاتي وردو باجرتان gaa wanti siiniin goon hin jiru fuudhanii jechuudha ilu bakka eebbaa geessu bakka sargii geessu akkasiin dannastus akkasiin maal gootus kan godhaa ture jedhuma dhugaan sitti himaa kunoo keessan jiraan eebal lagee hiixamanii dhufee naga qaxamu abbaan barbaade jechuudha fuudhanii dubartiidha wanti kun dhiiraa miti galee olii gadi fuudhanii deemaa turan hadhammoon balleessine dhiifama jette ish badiidha miti dhiifama jette ijoollee ijaaramiinsa jiraan asiniin jedhe nama ofii barbaadan malee as keessatti Dubaay keessatti nama ofii jaraatii barbaadan malee nama jaraa ta'u malee hin gargaaramus manfasii kana mun cabsina keessa jirra hin cabsina hin caba jechuudha ijaaramiinsi mucaa durbaa miskiinatti ijaaramtan kun ni caba wallaahi billaahi immoo gaafa waa qotaa dhattanii waan isin balleessaa iseetti dhufa jechuudha warra dubartiidha kun dhiiraa miti kaleessa gaafa buutanii eerpoortii dhattan gaafa buutanii keessummaa keessanii simattanu dubartii ta'uu sii wallaaltanii dogoggorte dhiifama sin jechisiifne maal abbaa keessanii taana jettu dirqama nama sin fiddan malee gargaaramuu hin danda'u kanaaf isin dubba yaani bakka faallaa keessan dhaabachuu barbaanne jechuudha. Kanaafu ilu akkuma jenne kuma dhibba shanan sana guuttannee hagaltuu dhageesse isinuu yoo dhuguma kabaja keenya qabaatteen tanaa jettee waan gorfamuu qabu. Thank you. Akkasii kun kabaja keenya qabaatteen teen gorfanna yoo isin diddeelu hin ganna. Amma kana ceesifnee kana garuu kana ceesifnee kana dubartiidha. kana ceesifnee kana dhukkuba kanas maal kanas wallahi billahi footoo natti ergite sifan ergaa iluu barbaadde messengeran footoo si natti ergite jechuudha wallahi ni dhukkuba kan hagasan hin geenye jechuudha dirqama isiin qaama si bakka intinaan qabne dhuftee asirratti agarsiifachuu qabdi uummata kanatti eda aarte jechuudha dhiisin jedheen agarsiisin hin jedheeni siniifan ergaa abbaan barbaadan obboleewwan mucaan kuni warri Dubaay keessaa duulatti banee jira kunoo keessa dhaabadhee tanan Dubaay hin jira wala magaalaa wala ajmanii hin jira duulatti banani nama ofii jaraatii fidanii gargaarsuu barbaadan malee namni gargaaramu kun immoo ni caba jechuudha kun ni caba mucaan kun kan isin balleessite jalqaba ofitti maatii sitti taane ganda sitti ummata islaamaatti akka sana deemaa jechuudha amma immoo aduutu yoo jettan kottaan ajjeemna lakki immoo afayyiitu gorsinee qajeelchine yootan gargaarree gorsinee kaanee yoo isiin didde waliin nutu waan godhu godha amma gargaarsatti fufa Samiira hedduu galatoomi dubartiitu waa'ee dubartii beeka dubartii akka Samiira ol ba'aa jabaadha. Yogiidha rabbi isaa kennu Allah. Kiyya miidhu godhadhu. Siif galee is okay gorsa maaliin barbaachisu isiin waan hunda argite akka nama hin qabnellee argite akka namni irraa garagallee argite waan dhukkubsattee taatellee argite ammaan booda yoo namummaa qabaatte jechuu isitu uf jijjiira gorsa takkallee isiin barbaachisu gorfamteerti dhukkubaan gorfamte arraba namaatiin gorfamte ija namaatiin gorfamte waan hundaan gorfamteerti kamman booda isiidha kabbaa caala beekin falfala jedhani kanaafuu bira dhaabbannee waan dandeenyeen haa gargaarru nama rabbitti deebi'eeraa qajeeleeraa ammaan booda dogongora dura hojjetaa turetti hin deebi'u Oromoo jettee ganamaa galgala asirraa bootti sabboontu ilma namaa caalaa wallaahi tooyibadhu rabbitti boo'e rabbitti yoo bootte rabbiin ilmuma namaa kana garaa sii laaffisa toobaa kan kee rabbiin sirraa fuudhu rabbi garagalii rabbitti boo'itu namni homaa miti beektee nama kadhatteellee dhiisteellee sun homaa miti kana gara rabbii garagalii rabbitti boo'e. Nama muusina dhiisaa nama seenaa. Kiyya akkuma diidama galchette dhugaadha rasiitii qabda moo hin taphattu? Galchette moo galchette? Ni qaba. Oh galchite ni galchaara. Okay kuma diidama.
Eeyyen. Gabanumaan immoo dubartoonni biyya kana keessa jirtan as gortanii achi gortanii akka sabaan boontuu viidiyoo waraabaa jirtan tola waraabina galanni hin jiru bor iddeetti kuftalu laalladha kunu akka dhala itti taphatamee kee dhabaan ala godhamte kanaafuu as gortee achi gortee viidiyootu waraabdu lafa kaanna boru sumatu jechuudha kufa gaafati kufte namni ol si kaasu akka hin jirre bariitii gajjadi hojii kee hojjetadhu viidiyoon ati dhattee waraabdu sin jiru simannaan ati dhattee simattu sin jiru simannaa ati simattu kan itti fayyadamu beeksisatti hojjetatu nama biraati gaafati kufte kunoo shame on you warri Dubaay jechuudha isinitti saalfanne warri sabaan boontuu kaleessa viidiyoo isinii waraabaa turte wallaahi billaahi isinitti saalfanne jechuudha dubartiin tokko biyya imaaraa keessa jirtan deemsanii viidiyoo waraabina birriidha viidiyoo isin waraabaartan jechuudha kuna mucaan kun gaafa eebbaa gaafa maalii gaafa dalastu sanas eebba wayii jira qophii wayii qabu dhageessanii qophii wayii qabu qophii sana irratti gaafa isin akkasatti dalastu dhiisi amantaan keenya nayyamu yookiin immoo aadaan keenya nayyamu hin jenneeni waraabbatanii poosti godhanii baariyaalii beekta akka fiidu jarri kan jarri maraatan kaameeraadha bara yoo namni ishitti beetii gale barri yoon cufanne kaameeraadha dhageesse faxaran hin nemnu faxaran didee ofii gooti faxaran didee barana nama faxarsisanii kaanii kaameeraa yoo neen sigitti kallee si waamanii kaameeraa tash hin nufuun jedhe miti manaa meeqaan hin nufuun jedhe wannan hin nufuun eccitiin isaa kanuma la mucaa kana gatuun yeelloodha keessattuu warri viidiyoon sabaan boottu isin bira jiru balleessa warri beeksa isinii goote mucaan miskiinni kun nurraa balleessa bakka ajaadhaa mucattiin baalageedha waan taateef ofirraa balleessa mee sabaan boontuun iluudhaa jiru ana ajjiru warra obbolaa koo ajjiru meetuun gargaaramin aaftu teenyee ilaalla ummata keenya ol galaati waan jenneef qabna gargaarree galchinee footoo siisa gazzaqnee arrabsine barbaanne ilaallee jechuudha isin yoo seera qabatti ammaaf kufteetti achitti hin dhiinnu ol galaa mooritarraa kenni bakka amma haasaan daneessinu mooritarratti baala gizee warra keessa An sabaan boontu guyyaa tokkoon jalaafee hin beeku edallee qarshii 5,000 galcheefii ture guyyaa takka jalaafee hin beeku mucayyoo tana islaamummaa walitti qabnaa xiqqaattullee du'aayii addattillee godheeraa fi asirrattillee godheeraa fi namni hundu ni dogongora sammuu namaatii miti kompiitarri iyyuu kawaa dogongoruu hin dandeenye ni dogongora garuu isii dhibamte kana nuti muuminni nuti warri rabbiin gabbaru yoo isa hin kadhannee fi yoo isii hin sirreessine sirreessuu hin dandeenyu jecha maaliif jenna sabboon tun illee akka sirrooftu ni beekna isiin illee nama dhagahu malee nama hin dhageenye hin taane warri koomentiidhaan jala deemtanii waan garagaraa haasa'aa jirtan warri viidiyoo isii ka waan garagaraa itti dhiisi saammanna yeroo saammanneeyyi gargaarsimnee guuttannee kaanee waan dubbanne yookiin mana iluutti yookiin immoo mana kootti yookiin bakka tokko bananneeti dubbannee wal sirreessina dubartiidha finni haayaa mucaan kun dubartiin doggorti dhiirriyyuu waa meeqa asirratti fidee qaama saala baasee agarsiisee waa meeqa argine dabarsite jechuudha dubartiin tokko hin dogoggorre jennee haduutu jetti iddootti murteessuun inuma hin jirre amma ramadaanaa waa biraatti hin galluudhaafi waa biraatti hin gallu bakka dhiifama gochuun idda miti ummato bakka rabbi dhiifama isiniif godhu isinitti balleessite bakka dhiisaa deemaa rabbii sodaadha rabbii yoo sodaattan dhiisaa deema kanas warri akka samiiraa dubartummaan sinitti dhagahamee mucaa kana gargaaruu barbaadan qofti torba barreeffadhaa ol isin galchina warri kaan immoo ittaqillah abbootii amantaati isin caalaan inni waa beeku hin jiru isinii galee isin waa beektu abbootii amantaati jabaa keenya isin dhiifamaa wajjin deemaan gargaarina waadaaliin kaasinaa fi dhiisaa deema warri kaan koppiliink sheer godhaa torba barreeffadhaa galatoomi baala gizee sabaniin dubbadhu nama galchina isin lamiin baala gizee dubbadha inshallah illee kuma shanin buusaa ilu nan buusina ana keessaa isin erga isin hundaayuu risiitii erga nan buusina mubaarak fooloo naa deebis risiitii si erga baala gizee kuma jaa ergaa fudhatte naargi keessan daa baala gizee hin dubbanne isin erga isin hundaayuu fooloo naa deebisan nan buusini ilu